Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, irra biddeena godhachuu deemna. Biddeena godhachuu deemna. Wanti isin garsiisu waan biddeena nuu bareechu. Biyya tanatti xaafiinii fi xaafiin hedduu namaan baatu akkuma beekamu. Yeroo eega qoshaa jiifattanii qoshaan isinii baate booda guutti biddeena buusuu deemtan noo kana fayyadamaa. Bishaan kolsiiraa qabu isaa gartee sukkara hin qabne isa kana fayyadamaa. Iddoo tokko gaarii haalaan itti fayyadamuun isin garsiisa. Kunoo qoshaa hangaan itti qicuu deemuun asi qicadhe mastiitii jechuun mastii hin qabnuumi biyya tanatti, kunoo kana fayyadamna. Hangan takka kunoo tokkichitti qicuu deemtanitti hanganuma takkatti godhattanii, yoo feetan lamaas jechuu hangasumatti godhattanii biddeena ni bareecha, ni lallaaffisa, ija kannaa fi hedduu takka bareechaa jechuudha. Kanatti godhadhaa guu biddeena godhattan. Qibaabaan keenyas kunoo kana xiqqoo malee qibaabuma biyyaa gayaa. Arjoominni kee meeqa harkisee, arjoominni kee meeqa harkisee, nyaachisee qubsee sirra bobbaasee yaa biyya Oromiyaa yaa yoo ture. Maasha Allah, kunoo biddeenni akkana fakkaata. Xaafii fi bishingaadha. Biddeenni kun xaafii fi bishingaadha. Xaafii qofa jedhaniiti garuu nu gurguratanii, ammoo bishingaa keessaa qaba. Akka bishingaa keessaa qabu harkeetiin jira. Xaafii qofa jeetiin bitee, ammoo bishingaa keessaa qaba akka jirutti. Maasha Allah, kun obboleeyyan finnee buufnee fixannee jirra. Kun jalli isaatis kana fakkaata jechuudha. Wanni biddeena nama bichisiisu hin jiru, nama godhe kan beeyne, maalirraa godhan kan beeyne bitachuurra kunoo maasha Allah. Gariin falmaa jiranii ilmaan kee garii. Hayyee obboleeyyan, biddeena keenya godhannee finnee jirra. Waan biddeena nyaannu godhachuu deemna. Ani salaahi. Xibsiidha godhachuu deemna. Na faana turaa. Amma zayitaan itti naqee maxbashaan nu oowwee jira. Amma qullubbiidhaan tokkotti godha. Qullubbii irraa hin hambifadhee boodarra itti godhadha. Foon itti godhe. Foon re'ee kiiloo waan nuti hedduu taaneef jecha har'a guyyaanis jimmaadha. Foon re'ee hedduun itti godhe. Foon re'ee kiiloo lamaan godhaa jira. Akkas jechuudha. Namuu akkuma manni isaa jechuudha. Manni isaa hanga ga'utti godhattan inshaallah yoo rabbi jedhe. Kunoo maashaallah. Foon bishaan fixatee jira amma. Tan waa xiqqootti godha. Ilmaan kee garii falmaa jiranii, ilmaan kee garii falmaa jiranii, kaan biyya keessaa kan isa laahii. Xibsi yeroo godhannu shunkurtiin bilchaachuu hin qabdu. Shunkurtiin jijjiirtuma ta'uu qabdi. Amma timaatimis waa xiqqootti goona. Bishaan isaa ofirraa jalaa hambifnaa jechuudha timaatim. Akka xibsii nurraa hin balleessine. Yogguu sossoofnu suuta eeggachaa sossoosuu qabna. Maaliif timaatimii fi shunkurtiinis akkuma isaanii akkuma itti naqamanii jiraachuu qaban yogguu xibsii dalagannu. Qullubbii reefu irraa hambifanne sanatti godhanna amma. Xibsiin yogguu qullubbii booda irratti goonu hedduu takka dhandhama bareedaa qabaatti. Suuta if eeggannaadhaan garagalchuu qabna. Maaliif jennaan shunkurtii fi timaatim yoo nu jalaa buruqan foormiin isii laffaatiin teenya nu jalaa baddii jechuudha. Ilmaan kee gariin falmaa. Akkasumatti baala shokaarii. Ilmaan kee gariin falmaa. Yoon feenes irraa dhiisuu numa dandeessan sa'e. Ani immoo garuu nin jaaladha, dhandhama isaatiin natti tola. Irraa dhiisuu hin danda'u. Amma dhadhaa itti naqanna, dhadhaadha. Dhadhaa itti naqanna. Dhadhaan biyya kanaa uummata kan jechuu naman dhoorkatu. Boodarra yeruma irraa buusuu deemnutti goonaa jechuudha. Dhadhaa xibsii yeroo hojjennu ni beektanii. Inshaallah nama akkuma fedhetti itti godhata. Yoo akka dhandhama isaan jaalannes durarrattis itti godhachuu numa dandeessanii. Hogguu boodarra irraa buusuu deemanis itti godhatanis numa ta'a. Maashaallah. Kuni roosmariini. Roosmariin qimama xibsiidha jechuudha. Muka xibsiiti. Goggogaa isaati. Jiidhaa irra mi'aawa. Osoo jiidhaa harkattanis bareedaadha. Ani amma goggogaan qaba. Goggoguman qabu kanaan fayyadamaa jechuudha. Kunoo barruun isaa. Maashaallah, maashaallah, hedduu urgaa, hedduu mi'aawa, hedduu namatti tola jechuudha. Falmaa jiranii kaan biyya keessaa. Qaccee ammoo qacceetti naqannee jechuu boodarra amma irraa buusuu deemna. Amma irraa buusuu fi jechuu waa takka nuun hafne irraa buusuu fi kana booda irraa buusuu malee humaa nuun hafne. Maashaallah. Soogidda qullubbii wajjin tumee jira. Qullubbii wajjin tumee jira, garuu amma waa xiqqishumaan irra buufadha. Soogidda qullubbii wajjin tumadhee jira. Maashaallah, tabaarakallah. Shunkurtii kana amma gubbaarraa maaliifin itti godhe? Akka mi'aan isiitis toltu, foormiin isiitis toltuu fi jecha shunkurtii reefu irraa hambifadhe saniin amma boodarratti godhadhe. Wanni niin amma shunkurtii tana boodarraa hambifadhee boodarratti godhadheef maali? Akka keessaa kashkash jettuuf jechuu. Yeroo nyaannu xibsii akkuma beekamu yeroo nyaannu shunkurtiin keessaa kashkash jechuu qabdiimi. Akkas jechuu, foormiillee akkasumatti timaatimillee akka keessaan uumuu mul'atu, waa hundaa akka keessaan uumuu mul'atu jechuudha. Khalaas. Obboleeyyan keenya, xibsiin teenya taarraan tanaa hunoo akkana fakkaatti. Maashaallah, tabaarakallaa. Yoo isinitti tolee like godhuu, subscribe godhuu hin dagatinaa. Share gootanii obboleeyyan keessan biraan ga'uu hin dagatinaa. Hamma ni dhiyeeffanna. Nyaataaf dhiyeeffachuu deemna. Hangan dhiyeessutti na faana turaa. Hono obboleeyyan, akkana fakkaata nyaanni keenya har'aan tana. Biddeenni akkana fakkaata. Buddeena asumanatti hojjenne, haalatti hojjenne isin garsiisin jira. Garuu immoo dhiifama naa godha, qooshaa haalaan itti jiifadhe isin garsiisuu dhaba kiyyaaf irra deebi'eetiin isin garsiisuu ta'a inshaallah. Haalaan qooshaatti jiise. Honoo xibsiin teenya har'aattis akkana fakkaatti. Honoo nyaata garaagaraa jechuudha. Afaan jaraatiin gabayyaa inni isiniin hin jiru, nyaata garaagaraa, nyaata adda addaa. Kunoo insha Allah. Maasha Allah, halaalumarraa nyaadhaa, nu wajjin nyaadhaa. Yoo isinitti tole subscribe godhaa, like godhuu hin dagatinaa, subscribe godhuu hin dagatinaa, share gootanii obboleeyyan keessan biraan gahuu hin dagatinaa isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleettii teessan Masnoo Cooking. Ilmaan kee gariin falmaa jiranii, ilmaan kee gariin falmaa jiranii, kaan biyya keessaa kan isa laahii.